Islaamummaan ta'e irroodha. Keessaa'uu namni salaata hin qabne. Tana qofa qabaadha. Lammaffaatti ayaan amma obboleessi keenya kana jedhu yoo hin salaanne hoo sadaqaa ni sadaqatani. Obboleessa kiyya wanni akkas ja'amaa hin jiru. Nama ibaadaa rabbii qabu, nama diin rabbii qabu, nama ibaadaa rabbii Allahu akbar jedhee rabbi gabbaruutiitu sadaqummaan inni kennate sun gartee isaaf qeebalamtee tirfii isaaf taati. Dhaggeeffadhaa inni kenna inni wanni inni sadaqatu yoo ka rabbiif hin sujuudne taate yoo ka rabbiif hin salaanne taate obboleessoo zakaan teetii fi wanti ati sadaqatte jannata sin seensiftu kana abdattee horii walitti hin qabadha jettee salaata rabbii dhiiftee ibaadaa dhiiftee Akkanatti maallaqa biireena ol akkaan hin jirtu aayaan akkati jettu kanaa miti. Obboleesso lammaffaa an kanan si gaafadhe. Wallaahi ni jirti jettee naa kakatte salaataan malee jannata bakki laal aayar rabbiin dubbatee jette. Quraana keessatti laal salaataan malee jannata ni seenanii. Aayaa naa kennu obboleesso waa'ee baaba zaqaa naa hin dhaqin. Zaqa sadaqaa naaf hin dhaqin bakki rabbiin salaataan malee Bighayri salaat. Naas kenna. Araarsoo irraa naafuu. Daf. Sadaqaan baada salaataa. Akkas. Usat. Aboo dhageeffadheeti dhiisiin siin jee. Maamman bayaa wanni jee. Naaf inni bakki irra wal qabne namni salaatuma qofaan ni jannata ni seenaa fi salaataan malatti dalagaa biraa dalagee jannata ni seenaa. An kan hin jeen salaataan malatti dalagaan jannata nama naqxu ni jirtiidha. Sanirraa an fiquun fidee. Dalagaadha jettamoo wal keessa laaqin laaqama. Obsi siin Wallaahi fidanii jira. billaahi salaataan malee Aboo jannatan ni aboo bara seenanii aboo barakaa biyya mootii jette jedhamte yaraa. obboleessa osoo hin salaan amma naa gartee qabameeti Bar no salaataan malee dalagaan obsi naman jannata nama naqxu ni ee jiraa. ni jirti ni jirti ee siime dalagaa salaataan malee jannata nama naqxu jira. Ka salaata hin qabne moo? Salaataan maletti sin jeboo dalagaa Ka salaata hin qabne moo? Laa laa salaata malee hin uffata. jiru maa waa Ka salaata jecha salaata keessa hin maqaa qabne. lamne hin qabu hin jiru achi keessa wayii dirqii hin jiru. Yoo salaanni hin jiraanne edaa Mee eessa jira? yoo Mee sadaqatte ayataan ni seenta. mee ayataan si fide keessa mee Okay. eessa jira? Hajjee okay maa Suudi Arabi okay ba doonii hortee maa Yaman kanan dhaqirre ba doonii malee maa Dhaqe baara kana achiin kutirre dhaqe Yaman dhaqe dhaqe dhayitee dhaqe doonii malee baara rabu. dhaqee sin jeebi. Hayyee Dhageeffadha fidi ammaas bakka kabiraati salaataan bakka malee wanti kabiraatiin si jannata fide. nama ni seensitu Hayyee jettu. hayyee kunoo ammaas dhageeffadha suuratul baqaraa 62. Bala salaatan malee bikhayri Hin jiru salaat maa oqa salaanni salaatan akka malee isa waan jedhu. boo maal hasaasa qayyaan salaanni hin jiru siin jenne akka isa way Uff awoo salaanni jedhu. Dhama'a maa mormitee yoo eega narraa mormitee tiima deebisee kunoo hamsa. kunoo narraa Itti tiima qara'i. kunoo siin Maal deebise jechuudha Baay'ee maayitaa imaamuun baay'ee Najaashiin salaata osoo hin salaatiin jennata seene. Fidaa ragaa inni salaate. Dhiisi na kenna Eessatti? naa kenna na kenna na kenna daqiiqa takkatti qofa naa kenna. Eessatti? Daqiiqa bakka tiyya fudhadhu Bashiir bakka tiyya fudhadhu daqiiqa bas bas naa dhiisi gadi nan Bashar dandila. deemurraa gabu Daqiiqaa deemurraa muraasa gabu qofa. maaltu maaltu Bashaar arraba dhiisi deemurraa gabu Ragaa deemurraa gabu ati maaltu seen isin jedhe. aboonni aboomaa gabbuut Dideemi waa'ee way qaama salaasa waa'ee hormaataa san. Itti aboomaa fufaa isin gabbuute isin jaoo irratti naa mucaa kana namticha kana. Kun dhiise kun saahiba keeti. Hin dhaqqabnu nuti arraba. Hin kabajantu ture. Hin dhaqqabannu arraba nuti. waan akka hin jiru nama na rabsin akka naamusaan kootu Laa laa dubbadhu yoo laa dubbachuu fedhe laa ilaa ilaa sani jira ragaa na Allah argisiisu. nama na yoo dura na arrabsan qofaan namaa deebisa malee naguma nama Os nama bulookiin arrabsa si godhaati qo'ee dhiisi. Hayyee dhageeffadhu gaamma bakka ayata quraanaa ka salaanni keessa hin jirre ka rabbiin isiniin badhaasa joon sii fida ammaas. Ayaata Hamza dubbii wal keessa laal afaan afaan roobee laal bakki Keessa hin itti jiru siin jee hin jiru. laala laala Way. aboo sii jeer araarsoo laal araarsoo Yep. akka akka Hayyee. jee Ah. rabbiitu jee salaata malee Dalagaan jannata isin seensiftu ni jirti salaata Arraba malee. dhiisaatii akkanumatti haasa'aa. Takkaa'u Kunoo akkasumaan siifin bid. Aayaa jettu naa kennu. Kunoo siifin bidaayyee. Jechi kun amma afaan Oromoo afaan Laal amma Arabaatiin an akka bighayri daanyaatti salaat feetan feetan a'maalun lafeedhaa feetan la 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 dhiisaa maa bayan a'maalun tudkhilukumul janna. maa Fidi bayan naas kennu. maa bayan Ayya ayata dhaggeeffadhu zakaatii fi ayata salaataa walitti Brother. laaqinaa oguma duraatiyyuu. Akkas. Bar no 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 araarso isaa jeebar. Isee Waan salaatan Aboo malee siifin fidaa'us. jannata nama seensiftu waan jira salaataan jira. malee nama naqu Hamzaa nu himi atiis. Akkas kunoo saniin fida kaan dalagaa salaata Waan malee salaata osoo hin salaanne Bakkatti rabbiin jees osoo hin salaanne dalagaan salaatan malees jannata siin hayxu hin jirtu. tadkhuluuna aljannata bilaa Way salaatiin bakka hedduu way rabbi Hamzaa. way. Hin jirtu. Dalagaan osoo salaata hin qabne jannata seentu hin jirtu. Okay, amma amma irraa hin gabaasa. Feetu zakaa godhu Baay'ee Bareedaa gabaabsa. hin jirtu. feetu Okay. akka feete Gabaabsa. ta'e. Oh, dhaab dhaab dhaab. Hin jirtu ayyee dhageeffadha. Hin Bakkuma. jirtu arkaana islaamummaa shanan Obsi boo qabdu yoo quraanni kana salaata kanaame kunoo. shanan islaamummaa keessa obboleessoo arkaana shanan islaamummaa Ay, wayin si gaafadha. Yoo ay, wayin si gaafadha. Wayin si gaafadha. Bakka salaata qofaa jannata nama naqa jiru quraana keessa naaf fidi ayyee salaata Aboona qofaa. ati as kenni gaa wayi maal ta'u? Asii fida kan inni diddee boo gurbaan maal haasawsa ayi. Dhiifama wajjin. Dhiifama hin ta'u. Ayoon hin. Laale. Ayoon hin. Ati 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 bakka diinii kanatti Hojii bal'isu. qalami namni sirra waa. Aboo aboo morree morree hojii bal'isu. Ammoo namni si wajjin haasa'u harreedha. Harree. Harree. Wala wala namni si wajjin haasa'u harreedha. Wallahi nama Maaliif biyaan. ati dhiyoo tanaan ganaa anaas si wajjin haasa'ee beekamtii sitti kenna malee osoo namni si wajjin haasa'uu baatan. Boo ati boo maal beekta? Inaaf himesa si godhee barate. Ati Wallah bara. Ati bar ati bar namaan guyyaa takkatti jimaa qarshii 8,000 qamaasee islaaminaa keessaa baasee bara. Dhageeffadhu. Dhaga'i. Jimaa 8,000 wajji qamaanee kafarte moo hin kafarre? Dhaga'i. Hararitti. Kafarte moo hin kafarre? Araarsoo banadhu. Ati kafarte moo hin kafarre hin jeboo ati? Ati Ayyee maa kafarsiisa moo bayan. si kafarsiisa? Hamzaa keenya obsa. Jira. Bakka. Hamzaa Ibrahim. Kana hoggata kan Hamzaa yeroo gee Amma gadi amma gee maare gee. deemaareen jira. Hin amma ta'u. karaa kanan Hayi deeminaa akkamiin please. Karaa akkamiin kanan akkamiin deeminaa dubbata? please. Wajjin qamaanee Please kafarte karaa moo hin kanan kafarre yoo? deeminaa. Isin kafarsiifne. Laal Hamzaa Hamzaa Ibrahim. Hamzaa Ibrahim. Please. Yoo ilmii wal mormitan wal mormaa malee wal Isaan arrabsinaa lole please. haa nagaan Please. nagaan Arrabsa isaan lole. Oromticha galchi Oromticha galcha. Rabbii ijaa please wal arrabsinaa Nama nama quraana gurguddoo as keessa Isaan jira arrabsa. kabajaa. Rabbiin Akki na qaraa akki isa goonu. jiru. Ii dura na arrabsa. Ani nama Ustaazii arrabsa. dubbadhu. Ustaazii dubbadhu. Arrabsa Maama dalagaa bayani dura na arrabsee Oromticha bara. galcha. Ustaazii Mee dubbadhu. obsa. Obsa mee yaa please. Laal Hamzaa Ibrahim atis yoo kafarsiiste wanni tun waan itti dhaadatanii Oromticha naa galche guta qaba. Kafarsiisa kaa beekeetiin kafarsiise kun wayye. Haa hin jalloo taatu. barbaachisu hin barbaachisu dhiisa dhiisa bakka tana waliin hin geenaa sii galee. Isa ree ani maaliin jeen isaa dura naga fudhate. Laayyoonii fi wanni isin walii fiddan ragaan walii ta'uu dhabe galatoomaa jaatuma walii Akkas kaa akkasiin beekanii na arrabsee bari uls. Bade maal Waalaikum salaam. maaltu lola bade ayyee. Haji. Hayi. Haji welcome. Nagee Harree naan fayyaadha. jee bari Maali harree boo naan namni harree diina naan. rabbii beeku suuta Hamzaa walitti Ibrahim yaa obboleessa haasa'aati kiyya boo waan takka si eenyu himume. eenyu Mee Mahamad Hamza Bayaan suuta Mahamad Bayaan yoo suuta jiraate dhufa waan salaata caalu himuufi Ee tartiibaan himi Hamzaa ati ni aartaami usayyee Hamzaa keenya dhiisi Laa please. isaan arrabsa malee na arrabsa. Yoo Hayyee na arrabsa dhiisi nurraa dhiisi hayyee Abu Qaasim himiif mee ati maa bayaan kanaaf tartiibaan maa bayaan Abu Qaasim wajjin wal lolinaa please tartiibaan asii himu yoo siin taane lakki ofumarraa an dhiifta yoo ani siin taane ni dubbadhu fudhattaa dhiisi. waaniin hangaan dubbachuu deemu qofa dubbadheetii mutu irraa godhadha. San booda Hayyee ragaa na maa fidu bayaan yoo ni jirta. isaatiitu wal beeka. Na wajjin osoo hin taane wanta ragaa na fidu sani yoo irratti raddii deebisa malee na Hayyee na wajjin waan irratti ati hin jiru. laal ammaas waan takkaan isin hima please rabbi sodaadha nam gizee wal mormitan nama morminaa dubbii san mormaa malee. Akkas. Yee. Ayyee ani Naa obseeti maa bayaan adeebisuufi. ani kaniin jiru quraanni salaata jabeessee dubbatee jira. Taakka jaa.